Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aani Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromootiin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromootiin barreessee qooqa isaatiin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Bismillaahi Irrahmaan Irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Waaqa yookaa Rabbii rahmata xiqqa'aa gudda'aan nama qananiisuti. Innaa fatahnaa laka fathan mubiina. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, biyya hedduu dirqi'iin yookaa tolaan qabatuu sii kenninee jirra. Firdii siif goonee yookaa sii murree jirra. Akka qabsoo teetin fuula dura biyya Makkaa tan kuffaarri harkaa qabu tana qabattu. Qabatiinsa mul'ataa sii murree dabarsinee jirra. Liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbik. Akka Rabbiin sababaa jihaada keetitiin darajaa tee ol sii fuudhu, dilii tee ta dabarte hunda siif araaramuufi. Wamaa ta'akhkhara, ammallee akka waan dilii teetirraa booda'aane hunda sii araaramuufi. Wanni Rabbiin nabiif araaramuu jihaadatti rarraasef ummata isaa jihaadatti mirqaansu'uufi. Maalif nabiin dilii hin qabu, Rabbiitu dilii hundarraa eegee jira. Akkuma ambiyoota biraa hunda dili irraa eege, wanni akka dili'ii tan ambiyootarraa argamtu takkaa argamu hunda arga'aani dilii fakkaatti malee keessi dili'ii miti. Maalif odoo ambiyoonni waan dilii dalagan tayanii diin Rabbii namatti geessu'uuf hin amanaman. Rabbiin isaan jala deemu'utti nama ajajee jira. Odoo isaan dilii dalaganii Rabbiin diliidhatti nama ajaju'uutu dhufa. Haa tayuu Rabbiin waan hamtu'utti naman ajaju. Tanaaf jecha Rabbiin ambiyaa yookaa ergamoota isaa dilii hundarraa qulqulleesse. Araarri ambiyoonni Rabbi kadhatu Virus database has wanni been isaanii updated. fidu darajaa isaanii isaanii ol fuudhuu malee waan biraatii miti. Wayutimma nicmatahu alayk, ammas wanni Rabbiin biyya qabatuu sii mureef qananii isaa sii guutu'uufi sitti dhangalaasu'uufi. Wayahdiyaka, akka jihaadan biyya si qabachiisuudhan si qajeelchufi irratti si jabeessufi. Siraaxan mustaqiimaa, karaa diriiraa sun karaa islaamatii. Wayansuraka Allah, ammallee akka jihaada keetin biyya Makka irratti si moosisuufi. Nasran aziizaa, moosinsa jabaa. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين، ربين إسا قلبي مؤمنا jabeessee qajeelche. Jallatuu dhoowwe. Liyazdaaduu iimaanan maca iimaanihim, akka iimaana iimaana isaanirratti ida'ataniif jecha. Isaan akkuma aayanni buutun itti dalaganii iimaana ida'atan, akkuma kaafirri jallina ida'atu waan aayata buutu hundatti hin amanneef. ولله جنود السماوات والأرض, qeeyroon sami'ii fi dachi'ii tarabbiitii. Odoo fedhe jihaada moosisa saayika'aa talafaa waan lafarra yaa'u. وكان الله عليما, ربين كان واهند بيخو, حكيما, كان حكماك أبو كان وامل مليهن دلينه. ليدخل المؤمنين والمؤمنات, وأن ربين جهاد يوكاك أبصو هكأتي إسن كاسف أكا سببا جهادتين إيرا ألا ربتي أمنه seensisuufi جنات تجري من تحتها الأنهار, jannata lagootin jala yaatu, خالدين فيها, kan zalaalamii jannata san keessa taa'anii takkaa jiraatanii qanani'an. ويكفر عنهم سيئاتهم, akka sababaa jihaadatiin dilii isaanirraa haqu isaanif araaramu. وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. Jannata isaan seensisee dilii isaanirraa haquun takka dilii isaanii araaramuun milkii guddoo Rabbi biratti isaanii dabarte. ويعذب المنافقين والمنافقات, wanni Rabbiin jihaadatti isin kaasef akka dhala'aa dhiira afaanin islaamaa gara'aan kaafiraa munaafiqa qixaaxufi, والمشركين والمشركات, ammallee akka dhala'aa dhiira afaani fi gara'aan kaafiraa warra Rabbitti waa qindeessu qixaaxufi. الظانين بالله ظن السوء, orma kuffaaraa kan yaada yookaa seeyinsa badaa Rabbitti seyan yookaa yaadan, yaanni badaan isaan yaadan Rabbiin rasuula isaa Muhammadii fi warra isatti amane hin gargaaru jechu. عليهم دائرة السوء, badiin isaanitti haa marsituu, xiqqeenyi azaabni isaanin marsee. وغضب الله عليهم, ربين إسانت دلني, ولعنهم, إسان أباري, رحمة إسرى إسان دربي تكايو فجيس, وأعد لهم جهنم, عذاب إبدا جبا إساني قبئسee jira. وساءت مصيرا, yaa hammeenya bakka isaan guyyaa boruu itti deebi'anii sun ibiddaa. ولله جنود السماوات والأرض, ashkarri sami'ii fi dachi'ii kan Rabbiiti. Odoo fedhe warra isatti balleesse hunda ashkara isaa itti bobbaasee jihaada keessanii malee lafarraa isaan fixa. Ashkarri Rabbii kan sami'ii malaayika'aa takkaa ashkarri sami'ii bakakka'aa fi waan isii fakkaatati, ammoo ashkarri dachi'ii dachiin isaanin sosso'uudha fi isaan liqimsu'uu fi bishaani fi waan kana fakkaatati hundinuu waanuma odoo Rabbiin namatti gadhiise takkaa erge ifirraa deebisuu hin dandeenye. وكان الله عزيزا حكيما, ربين جبا حكماك أبو. إنا أرسلناك شاهدا, Yaa ergamaa kiyya Muhammad, nuti si erginee jirra akka ummata keetiif ragaa baatuf guyyaa qiyaama'aa, wa mubashiran, kan warra amane jannataan gammachiiftu, wa nadhiira, kan warra amanuu dide azaaban sodaachiftu. Litu'minuu billaahi wa rasuulih, wanni nabi Muhammad isinitti ergineef akka Rabbii fi ergamaa isaa dhugoomsitaniifi, akka waan inni itti isin yaame dhageessaniifi, watu'azziruuhu, akka isaa tumsitanii gargaartaniifi, watuwaqqiruuhu, akka Rabbii fi rasuula isaa guddiftaniifi. Rabbi guddisuun waan guutuu ta'e hundaan wassafanii waan ir'uu ta'e hundarraa isa qulqulleessu, kan akka jaartii qabaatu'uu, ilmoo qabaatu'uu, fakkaataa qabaatu'uu hundarraa isa qulqulleessu. Rabbiin tokkichaa, waa takkan fakkaatu, wanni takkalleen isan fakkaattu. Maalif tokkummaatu dhabamaa? Tokkummaa dhabuun ir'u'u yookaa ir'umma'aa. Ammoo nabi Muhammad guddisuun, inni ergamaa Rabbii kan nama hundatti ergame, kan waan gaarii hundatti nama yaamee waan hamtuu hundarraa nama dhoowwu tayuu isaa yaadu, kan Rabbiin waan uume hundarra caalchisee dhugo oomsuu, hoggaa isa yaaman kabajaadhan yaamu, akka nama biraa yaamanitti yaamuu dhabuu, hadiisa isaa, aalii isaa jabeessu, watusabbihuuhu, akka Rabbii keessan waan isaan hin malle hundarraa qulqulleessitaniifi, bukratan wa asiila, ganamaa fi galgala. Inna alladhiina yubaayi'uunaka, warri si wajjiin lolu irratti harka si qabatee baallama siif seene sun, baallama ridwaanii, innamaa yubaayi'uuna Allah, jarri sun Rabbumaaf baallama seenan. Yadullaahi fawqa aydiihim, harki Rabbii harka isaan harka nabii gubbaa kaayan hundaa olii. Baallama isaan seenan quba qabaa, ni eega, galata warra baallama san guuteef galcha. Faman nakasa, duuba namni baallama san diige, فإنما ينكث على نفسه, ifumatti diige, waan balaan sanii isa tuyxuuf. ومن أوفى بما عاهد عليه الله, ammoo namni baallama Rabbiif seene guute, فسيؤتيه أجرا عظيما, Rabbiin galata guddaa isaaf kenna. Gaafni ormi mu'minaa Rabbiif baallama seene bara Hudaybiyaadhaa je'amu. Hudaybiyaan ganda tokko kan Makkatti dhi'ooti. Wanni achitti argame, nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu eegaa Madiina'atti galee bara jaheeysa'aa keessatti nama 1400 wajji Madiina'aa ka'ee Makka ziyaaru'uu bayan, umraa hidhatanii. Duuba hoggaa bakka Hudaybiyaa je'amtu gayan, kan kuffaarri Makkaa quban qabne, if dura miila erganiiti, nuti lolaaf hin dhufne, umra'aaf dhufne je'anii beeysisan. Namni isaan kuffaaratti ergan Asaab Usmaani. Kuffaarri Makkaa Asaab Usmaan deebi'uu dhoowwee if bira tursiise. Shayxaanni Usmaan du'e jechaa waree oofe. Hoggaasan asaabonni hundi Nabi Muhammadiin, kuffaara Makkaa kan ergaa keenya ajjeese kana lolaan itti seenna je'aniin. Akkasitti hundi isaanii harka Nabii qabatanii lolarratti walii kakatan. Kuffaarri san dhageenyan Asaab Usmaan duraan hidhan gallakkisanii tola barbaadan. Akka bara kana Nabiin Madiinaatti deebi'ee bara dhufu kan guyyaa 3 malee sanii ol Makka keessa hin teenye barbaadanii kaayoo Nabii wajji godhatan. Akkasitti Nabii fi ashaabonni gara Madiina'aa deebi'an, kan Makka hin seenin umraa achitti hiikkatanii. Haa tayuu isaanii akkamitti dhaquu oolle je'ee qalbiin cabxe deebi'an. Duuba isaanii gara Madiina'aa yaa'u suuran tun Nabi Muhammad irratti buutee, Rabbiin biyya Makkaa qabattee akkasuma biyya biraa hedduu qabattee beeki je'ee Nabii fi asaabota gammachiisee abdachiise. Duuba orma gaafas Nabi Muhammadii wajji jiru 1400 kan lolarratti baallama isaaf seene Rabbiin eega faarsee, warra Madiina'aa hin bayin kan Nabiin nu wajji bayaa je'een dubbatee akki je'e: سيقول لك المخلفون من الأعراب. Warri baadiya'aa kan naannoo Madiina'aa taa'u kan si jalaa hafe kuffaara Qureeshi'ii soda'aaf wanni isaan waliin je'an, si Rasuulli Rabbii Qureeshii lola Badritti nama duraa fixe, kan isaanis Madiina'atti duulanii gaafa lola Uxud asaabota isaa duraa fixan, jara jabaa akkasitti laalaa qabu, biyya isaanitti itti dhaqaa, nuti isaa wajjiin hin baan je'aniiti jalaa hafan. Kanuma Nabiin umra'aaf deemnaa, haa tayuu Qureeshin nuun loltu hin beeynu, bayaa je'een. Duuba Rabbiin Qur'aana Nabirratti buusee odoo inni Madiina'atti hin deebi'in akki je'een: warri si jalaa hafe siin je'uuf taa'a, siin je'uudhaaf taa'a hoggaa ati galte: شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. Yaa Rasuula Rabbii, hori'ii fi fira yookaa maatii teenya tiisu'uutu si wajji bayuu nu hanqisee balleessine, araara Rabbirra nuu barbaadi siin je'an. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. Jarri sun waan qalbii yookaa garaa isaanii keessa hin jirre arraba isaanitiin je'an. Isaan waan himatan keessatti ni kijiban. Akkasuma araara nuu barbaadii je'an ni kijibanii afaanin je'an malee gara'aan hin je'an. Qul faman yamliku lakum min Allaahi shay'aa, wanni isaanin jettu mee eenyu namni waan Rabbiin mure isinirraa deebisuu dandayu? In araada bikum darraa, yoo Rabbiin waan isin dararu yookaa isin miidhu isinitti mure, eenyutu isinirraa deebisee eenyutu akkan dararamne isin godha kan du'a soda'aaf nu jalaa haftaniif? Nam tokkolleen kan isinirraa deebisu hin jiru jechuu. Aw araada bikum nafa'aa, takkaa yoo Rabbiin waan nafii qabu isinii dabarse eenyutu isin dhoowwatuu dandaya? Namni dandayu hin jiru jechuu. Bal kaana Allahu bimaa ta'maluuna khabiiraa, Rabbiin kan waan isin jaalattanii dalaydan hunda beeku, akkuma waan isin haqa godhattan hunda beeku, waan gaarii tayuu waan hamtuu tayuu. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا. إنما إسن waan nabii fi ashaabonni isaa maatii isaanitti abaduma hin deebine seetan. Humna Qureeyshii ilaaltanii waan Qureeyshin isaan fixxu seetanii. وزين ذلك في قلوبكم, nabii fi asaaban harka Qureeyshi'itti dhumanii warra ifitti deebi'uu dhabuun isinitti bareeffamee qalbii teessan seenee. وظننتم ظن السوء, seeyinsa hamaa seetan sun, nabii fi ashaabonni isaa Madiina'atti deebi'uu dhabu'u. وكنتم قوما بورا, sababaa seeyinsa hamaa kanaatiin Rabbi biratti warra badirraa lakkaawamtan. ومن لم يؤمن بالله ورسوله, namni Rabbii fi rasuula isatti hin amanin inni warra bade ni qixaaxama. فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا, nuti warra kafaree badeef ibidda akkaan belbelu qopheessinee jirra. ولله ملك السماوات والأرض, qabeenyi sami'iiti fi kan lafaa kan Rabbiitii, waan fedhe isaan lamaan keessatti dalaga. يغفر لمن يشاء, inni nama fedheef araarama yoo amane. ويعذب من يشاء, ammallee nama fedhe qixaaxa. وكان الله غفورا رحيما, Rabbiin kan namaaf araaramu kan rahmata namaaf godhu. سيقول المخلفون, warri isin jalaa hafe sun je'uuf jiraata, إذا انطلقتم إلى مغانم, hoggaa isin waan Yahuudin biyya Khaybar qabdu booji'uu kaatan, eega Xudaybiya irraa deebitanii, لتأخذوها, waan boojitan fudhatu'uu jecha hoggaa duulu'uu kaatan, ذرونا نتبعكم, wanni isaan je'an isinii wajji yaanee waan booji'ame fudhannaa nu dhiisaa isinin je'an. يريدون أن يبدلوا كلام الله, isaan akkas je'uu saniin dubbii Rabbiiti jirjiiruu fedhan, baallama Rabbiin warra Hudaybiyaa dhaqee. Odoo Makka hin seenin, odoo waa takka hin boojiin harka qullaa deebi'eef, bakka biraatiin isin qofaaf waan boojitan kenna je'ee Rabbiin baallama seenef jirjiiruu fedhan wajji fudhatu'uun. Qul lan tattabi'uunaa, wanni isaanin jettu, nu jala hin deemtan. Biyya Khaybar tan Yahuudin qabdutti nu wajji hin duultan. كذلكم قال الله من قبل, akkan isiniin je'e kana Rabbiin odoo nuti Madiina'atti hin deebi'in je'ee dabarse. Wanni Rabbiin je'ee dabarse akka wanni Khaybarirraa booji'ame warra Makkarraa deebi'e qofaaf kennamu, kan namni isaan hin tayin tokkolleen qooda keessaan qabne. Kana wanni Rabbiin mure. فسيقولون بل تحسدوننا. Duuba hoggaa isin waan Rabbiin je'e itti himtan, wanni isaan isiniin je'an, wanni nu jalan deeminaa nuun jettaniif waan argattan nuu quudhuu dhabu'uufi akkas jettan isiniin je'an. بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. Jarri sun diin Islaamarraa waa xiqqo malee hin beekan. Wanni isaan beekan waanuma addunyaati. قل للمخلفين من الأعراب, warra Rabbiin isin jala deemu irraa hambise kan akkas je'uun akki jettu: ستدعون إلى قوم, ummata tokkoon lolu'utti yaamamtan, أولي بأس شديد, warra humna jabduu qabu. Warri humna jabduu qabu sun warra Musaylimata Alkadhaab, Banii Haniifa'a. Namni isaanin lol'utti isaan yaame asaab Abuu Bakr Siddiiqi, eega Nabiin gara aakhiraa dabre. Takkaa ormi jabaan sun Faarisii fi Ruumi. Namni itti isaan yaame asaab Umari. Takkaa ormi jabaan sun Hawaazinii fi Ghaxafaani, guyyaa lola Hunayni. Namni gaafas itti isaan yaame Nabi Muhammadi. Gaafas aayanni warra jihaadarraa hafe deebi'ee isaa wajji abaduma, Nabii wajji abaduma duulu irraa dhoowwitu hin buune. Duuba isin yaa warra jihaadarraa hafe, orma jabaadhan lolu'utti yaamamtan. تقاتلونهم, kan orma jabaa saniin loltan, أو يسلمون, takkaa isaan islaamayan. Duuba yoo islaamayan, yoo lolaan mal'etti islaamayan, hin ajjeesinaa. فإن تطيعوا, duuba yoo tole jettanii jara jabaa sanii loltan, ajjeeftanii takkaa islaamayan, يؤتكم الله أجرا حسنا, Rabbiin galata gaarii isinii kenna. وإن تتولوا, yoommoo duuluu diddan, duularraa garagaltan, كما توليتم من قبل, akkuma gaafa duraa duuluu diddanitti, bayuu diddanitti, يعذبكم عذابا أليما, Rabbiin azaaba isin laalessu isin azaaba yookaa qixaaxa. ليس على الأعمى حرج, namni ija hin qabne yoo lolarraa hafe dilii hin qabu, cubbuu hin qabu. ولا على الأعرج حرج, namni naafa qabu. Yoo lolarraa oole dilii hin qabu. Walaa cala almariidi haraj, namni dhukkubni lolarraa isa dhoowwu itti jiru yoo lolarraa oole diliin qabu. Kun hundi yoo diinni takka aduwwiin xilaanni biyyatti hin jigin. Ammoo yoo biyya seene, xilaanni biyya seene, ganda seene, lolli namurrattuu dirqama waan dandayaniin. ومن يطع الله ورسوله، nama Rabbii fi ergamaa isaa dhagayu, kan waan inni dalagi je'een dalagee waan inni dhiisi je'een dhiisu, يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، jannata yookaa masnoo isaa jala, manneen isaa jala lagootin olii gad yaatu seensisa. ومن يتول، ammoo nama waan Rabbii fi rasuulli isaa je'u dhagayuu didee irraa garagalu, يعذبه عذابا أليما، azaaba isa laalessu isa azaaba, qixaaxa jabaa isa qixaaxa. Darsiin رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Siifan kakadhaa, dhugumaan Rabbiin jaalatee jira orma mu'minarraa, orma mu'minaa kanneen gaaddisa muka sanii jalatti lolaaf siif kakaterraa jaalate. Wanni Nabi Muhammad asaabota isaa akka Qureyshi'ii lolan baallama irraa fuudhee haysiisef, isaatu asaab Usmaan warra Makkaa kuffaaratti ergee, an lolaan dhufne, mana Rabbii guddisee umraa godhu'uuf je'een. Asaab Usmaan dhayin'aan Qureyshin aarteti, akkamitti Muhammad kan Badrii fi Uhuditti wal dhooynee walirraa nama fin'e, kan biyya isaa Madiina'atti itti duullee isa balleessu'uu yaanu nu tuffatee biyya teenya Makka seenu'uu deema je'anii asaab Usmaan hidhan. Nabi Muhammad hoggaasan dhagayu asaabota isaa 1400n akka Qureyshi'iin lollu, akka ni dhumna malee if duuba hin deebine naa kakadhaa je'een. Duuba muka guddaa Samuraa je'amu kan dhaddacha fakkaatu jalatti asaabonni harka isaanii harka Nabi Muhammad gubbaa kaayaniiti jihaada keessatti du'urratti nabiif kakatan. Bakka ashaab Usmaan kan achin jirre Nabi Muhammadiitu harka isaa kan bita'aa harka isaa kan mirgarra kaaye, yaa Rabbi, Usmaan haajaa teeti fi haajaa ergamaa keetitiif deeme je'ee. Duuba kuffaarri Makkaa hoggaa ashkarri Islaamaa lolaaf kakatuu dhageessu takkaa dhagayu, ashaab Usmaan dhiisee tolaan wajji haasawuu barbaadanii waltaya tokko godhatan. فعلم ما في قلوبهم، duuba Rabbiin waan garaa orma lolaa muratee san keessa jiru argeeti beekee isaanirraa jaalatee. فأنزل السكينة عليهم قلبي تكان لولاف مرتو إسان كنمسيسه وأثابهم فتحا قريبا موينا موينا ور مكة مويت الرأس دياتو تكا أسديو إساني كن سن qabatiinsa biyya Khaybarii tan hoggaa Hudaybi'arraa baatii hajjiidhaa keessa deebi'an hanga baatin Arafa'aa dhumtu Madiinaa taa'anii hoggaa baatin Ashuura'aa seentu lola Khaybariif bayan. Duuba hoggaa achi gayanii naannoo mandara biyya sanii qubatan Nabi Muhammad akki je'e boru ganama nama Rabbiin jaalatu kan rasuulli isaa jaalatuttan baandiraa kenna kan kuffaara Khaybar Yahudaa cabsee Khaybar qabatu je'e. Duuba namuu eenyuma je'eeti yaade hoggaa bari'u ashaab Aliyyi itti nama ergee Aliyyi naa yaami je'een. Hoggaa Aliyyitti dhaqu kan ijji isaa akka biratti dhukkubdu argee duuba deebi'ee Aliyyi ijaatu dhukkuba je'een. Hoggaasan harkisii fidi je'eeni harkisee fide kan ija banatuu hin dandeenye. Duuba Nabi Muhammad ija isaa addaan qabeeti itti tufe. Hoggaa itti tufu fayyiteeti akka waan takkaa hin dhukkubsatinii taate. Akkasitti baandiraa lolaa nabirraa fudhatee lolatti qajeele. Wanni lolli jalqabameen Asaab Aliyyii fi mootiin Khaybar dirree walii bay'u walii baanan Ashaab Aliyyi mootii Khaybar kan Mahrabuu je'amu ajjeese. Achirraa Khaybar cabxee horii hedduu isi irraa boojiyanii biyya san qabatan. ومغانم كثيرة يأخذونها تناف ربين بوجوه الدو فؤتا جئ. وكان الله عزيزا ربين جبا وان فدلق حكيما كان وامل مليه دلينه. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها ربين وان كفار الرا بوجؤوا تكا فؤتؤوا تيسا هدؤون تكا هدؤوف اف اسني كابه بيهدو اسن كابتشيسؤ تاؤرا أكا boojuu hedduu argattan baallama isinii seene. Facajjala lakum haadhihi duuba boojuu hedduu argatu uuteessanirraa ta Khaybar tana isiniif jarjarse. Wakaffa aydiya annaasi cankum ammas waan Rabbiin isiniif godherraa gaafa isin umra'aa jettanii baatan Yahudaa Madiina'aa tamaatii teessan fixu'uu kaate sodaa gara'atti darbinee waan ka'aniifirraa dhaabbatan. Walitakuuna aayatan lilmu'miniin wanni san hunda isinii gooneef akka Rabbiif galata galchitaniifi ammallee akka wanni isiniif goone sun milikkata Rabbiin mu'minaa Dirmatu'uu isinii taatufi akka ragaa nabi Muhammad dhugaa dubbatu'uu isinii tayuufi. Maalif nabi Muhammad hoggaa Hudaybi'arraa harka qullaa kan umraa hin godhin kan horiin boojiin Madiina'atti deebi'an ashkara isaa kan qalbiin cabxe argeeti horii hedduu araara guddaa Rabbiin isinii kennu'uuf if isinii qabe hin yaaddawinaa, Makkas ni dhayxanii je'een. Duuba milikkata wanni Rabbiin je'e dhugaa tayu'uu godhu'uuf waan boojitan hedduu san isinii kenne. Wayahdiyakum siraaxan mustaqiimaa, ammallee akka karaa qajeelaa Rabbitti irkatu'uu kan waa hunda isatti dhiisu'uu isin qajeelchufi, akka waan sanirraa Rabbiin akka fedhetti bakka fedhe waan fedhe namaa kennaa hubattaniifi isinii kenne yookaa godhe. Wa ukhraa, ammas waan booju'uun argattan heddu'uutu isiniif jira, lam taqdiruu calayhaa, tan takkaa hin qabatin tan qabatu'uu teessan, qad axaaxa Allaahu bihaa, kan Rabbiin horii san hunda fudhatu'uuf teessanii wanni sun teessanii beekee jiru sun mangistii lama gurguddoo gaafas addunyaa bulchitu Faarisii fi Ruum cabsitanii biyya isaanii qabatu'u. وكان الله على كل شيء قديرا، ربين كيسا كان وهند دنديو ون هندي كان إساتي. ولو قاتلكم الذين كفروا، كفار مكة odoo silaa bakka Hudaybiyaa sanitti sulhii barbaaduu baatanii takkaayuu dhiisanii isinii lolanii, lawallawul adbaara, silaa caqaniiti dheefa irra gattaa'an. Thumma laa yajiduuna waliyyaa, duuba nama isaan tiisu hin argatan, walaa nasiiraa, nama isaanii dirmatee orma islaamaa isaanirraa deebisu hin argatan. Sunnata Allaahi, mu'mina gargaaree kaafira cabsuun karaa Rabbiiti, aadaa isaati, allatii qad khalat min qablu, tan warra dur keessatti argamtee dabarte, kan hoggaa ambiyoota fi kuffaarri lolaaf wal dura dhufe ambiyoonni mooyee kuffaarri mooyamu. ولن تجد لسنة الله تبديلا، karaa Rabbii jirjiiramuu hin gartu. Kaafiraa fi mu'minni yoo wal dura dhufan mu'minaatu booddee mooyata takkaayuu mooya yoo niyaan tolte waan malaayikan buutee isaan gargaartuf. وهو الذي كف أيديهم عنكم، ربين إسا كفار قريشئي harka isaanii isinirraa qabe. وأيديكم عنهم ببطن مكة، kan kuffaararraa harka keessan qabe bakka Hudaybiyaa je'amtutti tan Makkatti dhiyaattu. من بعد أن أظفركم عليهم، Eeguma mooyattanii isaan qaqqabdanii akka ajjeesuu ooltanii gadhiiftan isin godhe. Wanni odeeffame hoggaa ashkarri Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, Hudaybiyaa qubatu, ashkara kuffaararraa namni 80 dhufeeti gaadee ashkara Nabii dhawuu fedhe. Keessattuu Nabi Muhammad ajjeesuu hedan. Duuba Nabiin ashkara Qureyshi'ii sanitti ashkara isaa kaasee qaqqabanii Nabitti fidan. Hoggaasan Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, dhiifama godheefi gallakkisanii. Sababaa saniin waltayiinsi Nabii fi Qureyshii jiddu'utti argame. Ormi kuffaaraa wanni je'e, ashkara keenya qaqqabanii gadhiisuun waan namni jabaan humna jabduu qabu dalagu malee waan namni laafan dalaguu mitii hubatanii sulhii barbaadan, waltayuu barbaadan. وكان الله بما تعملون بصيرا. ربين كان وان كفار دلق كان إسن دليدا هند بيخو. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام. Ormi kuffaaraa sun warra Rabbitti kafaree Nabi Muhammadii fi ashaabota isaa Makka seenanii Ka'ba'aan xawaafuu dhoowwan gaafa bara Hudaybiyaa. Amata kanaa miti, amata dhufu kootta je'aniini. والهدي معكوفا أن يبلغ محله. Kanneen wareega Nabii fi ashaabonni Makkatti qalu'uu oofan Makka bakka wareegni itti qalamu gayuu dhoowwan. Silaa namni waan qalu oofu harama Makkatti qalaa, ammoo yoo diinni harama Makkaa seenuu nama dhoowwe, bakkuma namni hajji'ii yookaa umra'aa deemu itti dhoowwame sanitti qala. Fi ashaabonni wareega deemaniin warri Makkaa harama seenuu isaan dhoowwinaan bakkuma itti dhoowwaman sanitti qalan. Wanni isaan achitti qalan gaala 70. Mackuufan jechuun kan hidhame yookaa ittifame jechuu. Wareegni gaala takkaa horii takkaa re'eedha. ولولا رجال مؤمنون, odoo dhiirti Rabbitti amante, ونساء مؤمنات, ammallee dhalaan Rabbitti amane, kanneen Makka keessa kuffaara wajji jiran yookaa taa'an, لم تعلموهم, kan isin amanuu isaanii quban qabne yookaa hin beeyne, أن تطئوهم, odoo hin beeyne kuffaara seetanii isaan ajjeeftanii, فتصيبكم منهم معرة بغير علم, dilii yookaa cubbuun sababaa saniin isinii hin beeyne isin tuquu jibbuu baanne, silaa Makkatti duula'aa cabsa'aa qabadhaa jenneeti iznii isinii goona. Haa tayuu akka wallaalan orma mu'minaa hin ajjeefneef jecha iznii isiniif hin goone. ليدخل الله في رحمته من يشاء. Rabbiin nama fedhe rahmata isaa keessa seensisuuf jecha. لو تزيلوا. Silaa odoo warri Makka keessatti amanee fi kuffaarri Makkaa adda fooyamanii adda beekamanii, la'azzabna alladhiina kafaruu minhum, silaa warra Makkarraa jara kafare mara ni fin'aa itti isin duulchifnee, azaaban aliima, azaaba jabaa isaan laalessu isaan azabna. Kuffaarri Makkaa ergaa nabitti erganiiti Hudaybiyaatti itti dhaqanii, amata kana Makka nutti hin seeninii, nurraa deebi'ii, bara dhufu kootta, guyyaa 3 keessatti umraa gootee baataa, ammas nama nurraa sitti dhufe islaamayee nuuf deebifta je'aniin. Ammoo nabi Muhammad waan kuffaarri narra barbaade nan eehamaaf je'ee kakatee jira. Duuba nabiin asaab Aliyyii yaamee, waan irratti wal taane katabi, waan irratti wal taane kana katabi je'eeni. Jalqaba bismillaahi irrahmaan irrahiim katabe. Hoggaa inni katabu kuffaarri wanni je'e, nuti rahmaan hin beeynu, dubbii teenya keessatti waanuma nuti beeynu katabi, bismika Allaahumma je'i nuu katabi je'aniin. Jennaan nabi Muhammad Aliyyiin katabi yookaa barreessi je'een. Ammas Aliyyiin waltaya san katabuu itti fufee, wanni katabe, wanni xalayaa tana keessatti katabame waan Muhammad ergamaa Rabbiiti fi warri Makkaa irratti walii gale jechaa katabe. Katabnaan kuffaarri wanni je'e, yaa Muhammad, odoo ati ergamaa Rabbii tayuu fudhanne silaa sitti duullee si ajjeesu'uuf sin barbaannu, Makka biyya Rabbirraa sin dhoowwinu, tanaaf jecha wanni katabdu kun waan Muhammad ilmi Abdillaahitii fi warri Makkaa itti wal ta'e ji'i katabi, ergamaa Rabbii jechuu irraa dhiisi je'an. Hoggaasan ashaabonni waan kuffaarri ji'u didanii ergamoota isaanii fixuu fedhan. Haa tayuu Rabbiin qalbii isaanii qabbaneessee obsan. Ammoo nabi Muhammad waan isaan barbaadan hunda ni eehameef, waan ajaja Rabbiitiin dalaguuf jecha. Wanni isaan irratti walii galanii kataban waa sadii sun: tokkoffaan, nabiin amma Madiinatti deebi'ee bara dhufu dhufee guyyaa 3 keessatti umraa godhu, kan meeshaa lolaa sayfii malee hin ba'anne. Lammaffaan, nama kuffaararraa islaama'e nuu deebisu. Sadaffaan, kuffaarri nama islaamaa kan kafaree itti dhaqe deebisuu dhabu. Asaabota nabitti wanni ulfaate nama kuffaararraa islaama'e kuffaaratti deebisuu fudhatuu dadhaban jechuu. Faayidaa waltayiinsi sun islaamaf qabu kan Rabbiin nabi Muhammad beeysise isaan hin beeyne, haa tayuu booda keessa mul'atteef. Maalif warri kuffaararraa islaama'e nabitti hin dhaqu, kophaa jabhaa islaamaa Makkaa Madiinaa jiddu'utti bananii nama kuffaararraa amanu hunda ifitti qabanii Qureeyshii kuffaara Makkaa sossoo'uu kutan. Warra Makkaa kan Shaam dhaqee shammadatuu ture karaa dabruu kutanii horii warra Makkaa bakka dheedatti dhaqanii duraa booji'uun galaa godhatu'uun Qureeyshi'itti ibidda qabsiisan. Ammoo Nabi Muhammad Qureeyshiidhan hin lolu, waan bara 10 wal hin lollu je'anii baallama walii seenaniif. Jarri islaamayu kun odoo nabi bira jiraatanii Qureeyshi'iin loluu hin dandayan. Nabi Muhammad jara islaamaye san if biratti hin dhiifne yoo dhalaa taate malee, jara jabahaa banate san qaqqabee kuffaaraa deebisuun isarra hin jiru. Duuba Qureeyshin rakkattee akka taatu dhabnaan Nabi Muhammaditti ergitee, jara kana karaa keessaa nurraa fuudhii if biratti qabi je'aniin. Akkasitti sulhiin Hudeybiya'aa tan gubba'aan namni hamtuu seyu keessan islaamaa tolte. Islaama Makka keessa jiru kan namni hin beeyne tayuu kaanii tayuu. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية. ربين أكجئ odoo warri islaamaa kan Makka keessa jiru kuffaaran walitti makamuu baatee adda fooyame, silaa orma kuffaaraa san ni qixaan'a. Gaafa yookaa hoggaa isaan qalbii isaanii keessa if guddisuu seensisanii haqa didan, hamiyyata aljaahiliyya, tumsa warra waan beeynee baaxilaaf yookaa karaa jallaa isaan irratti jiraniif tumsanii, rahmaan hin beeynu je'anii, Muhammad ergamaa Rabbii tayuu eehamuu didanii, kan ormi islaamaa hundi aaree dubbii tanarratti orma kuffaaraa dhaw'uu ka'e. Duuba ormi islaamaa kan Makka keessa kuffaara wajji jiru odoo hin beeyne harka orma islaamatti dhumuu jibbu'uuf Rabbiin orma islaamaa lolarraa dhoowwe. فأنزل الله سكينته على رسوله. ربين قلبي نبي محمد qabbaneessee aaruu dhoowwe. وعلى المؤمنين, akkasuma qalbii warra islaamaa aara irraa deemsisee qabbaneessee sulhii yookaa waltaya wajji godhatan, akka kuffaaratti if guddisanii waan kana hin feenu, hin eehamnu je'anii lola maraxatanii isaanin hin lolle. وألزمهم كلمة التقوى. ربين jecha sodaa Rabbiiti orma islaamaa qabsiise. Jechi sodaa Rabbii لا إله إلا الله محمد رسول الله jechu. وكانوا أحق بها. Ormi islaamaa kuffaararra jecha san haqa godhatan. وأهلها, isaan warra jecha saniiti. Jechi sun Jecha kufri'iin sodaatan, jecha namni isa je'e kufrii jalaa bayu. Duuba Rabbiin jecha san isaanii maraxee isaan qunnamsiisee warra laa ilaaha illa Allahu Muhammadun rasuulullahiidha isaan godhe. Isiin jecha tawxiidatii. وكان الله بكل شيء عليما، ربين كان واهند بيه. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، ربين أبجو إرجما إساء أجرسيس أقوم في جرا أبجو أقا تنكجبن كيس هنجر جرسيس. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. وأن ربين منامت يوكا أبجؤت أجرسيس مكة يو ربي جئ أيتنيتي كعبآن طوافتا آمنين إسني هقا مكة سينتا واتكهن سدان محلقين رؤوسكم إسني متاكيسا هادة ومقصرين أما اللي إسني قرين كيسا متاجرة إيرف هادة أوت الرجالة لا تخافون كان أبدما وان اسمي سدان نبي محمد أبجؤت يوكا منامت كان قران nama 4,400 wajji Makka dhaquu bayan. Duuba hoggaa Hudaybiyaa gayan kuffaarri Makka seenuu isaan dhoowwee haa tayuu amata dhufu Makka dhufu irratti walii galanii katabanii nabii fi ashkarri isaa Madiinaatti deebi'anii waa xiqqoo taa'anii baatii safar keessa Khaybar biyya Yahudiitti duulanii cabsanii qabatanii horii guddaa booji'anii warra Hudaybiyaa dhaqe qofarra qoodan kan warri biraa achin dhufin warra Habasha irraa deebi'e malee. Haa tayuu ashaabonni gariin odoo Makka hin seenin deebi'uun isaanitti ulfaate. Wanni isaan hawwaniif makkuma seenu odoo wanni feetilleen taate. Duuba Rabbiin warra dubbiin sun itti ulfaatten akki je'e fa'alima maa lam ta'lamuu, Rabbiin waan isin hin beeyne beeketi faayidan sulhii keessa isinii jirtii beekee sulhii isin goosisee. فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. مكة سينو درة موينا أسئيو أو إسني كنه يوكا إسني قده سن بيا خيبر قبتؤ. دوبة بركان نجيان مكة دكان كان واتكهن صدان واتك sodaa dhabuun wanni irraa dhufte walta'iinsa Hudaybiyaa sanii. Nabi Muhammad akka Qureyshin baallamarra jirtu laalu'uu jecha hoggaa amata kaan gizeen geessee bay'uu ka'u nama meeshaa lolaatin if dura erge. Qureyshin san garraan nama nabitti ergitee si baallama amata dabre itti waltaane san diideti nutti duultee yaa Muhammad je'aniin. Jennaanin lakkii Maal gartan je'een? Duula akkanaati bakka akkanatti garre je'aniin. Jennaanin sun isiniifi miti, biyya akkanatti takkaa biyya akkanattin erge je'een. Jennaanin ee akkana nuti wanni sirraa barre baallama guutu'u malee diigu'uu miti je'aniin. Akkasitti Nabi Muhammadii fi ashaabonni isaa Makka seenanii, warri Makkaa dhiirti Makka keessaa baatee dhala'aa fi ijoolleen Nabi Muhammad daaw'atu'uuf kara irratti bayanii, nabii fi ashaabonni Ka'ba'aan xawaafan. Nabi Muhammad wanni dhagaye, Qureeshin akki jettu, ormi Islaamaa kanneen buseen lafee cabsitee moorgaya laaffifteetu dhufa jecha dhageenyan. Orma ashaabotaatiin akki je'e: jabeenya keessan mul'isaa, tanaaf jecha xawaafa torbanirraa sadeen duraa isinii saysaku xawaafaa je'een. Duuba Qureeshin san agarraan wanni waliin jette: jara kanaa kan isin laydaan Madiina'aa laaffifte jettan, inumaa jarri kun wanni fi wanni irra jajjabo'oo je'an. Kun hundinuu diina duratti takkaayuu xilaata duratti laafina tokkollee mul'isuun hin gayu jechuufi, laafina beekumsaa tayuu, kan hori'ii tayuu, kan humnaa tayuu, kan dubbi'ii tayuu, kan teessumaa tayuu, kan amnaa tayuu, humna waan kana hundaa mul'isuun waajib yookaa dirqama. Akkanatti Rabbiin waan nabiyyii isaa manaaman yookaa abju'uun garsiise argamsiisee agarsiise. هو الذي أرسل رسوله بالهدى, Rabbiin isa ergamaa isaa Muhammad beekumsa faayidaa qabuun erge, qajeello'oon, ودين الحق, ammallee diin haqaa, shari'aa haqaatin erge, sun diinaa Islaamati. ليظهره على الدين كله, diin Islaamaa kana diin hundaa ol godhu'uuf. Maalif? Shari'aan Islaamaa waan shari'aa ta'e tan isii dura dabarte mara takkaayuu hunda ni shaarti. Waan Islaamni waan shari'aa isa dura dabarte keessa jiru hunda walitti qabatee, waan isii keessa hin jirre hunda takkaa hedduu ida'ateef jecha, hanga shari'aa isa dura dabartetti namni hin haajamne takkatti. Aadaa Rabbirraa yoo nabiyyii tokko erge, yoo inni nabiyyii shari'aadhaan dhufe ta'e, shari'aan haaroyni inni dhufeen shari'aa nabiyyii isa duraa ni jirjiirti, ni shaarti. Namni dura dursoo shari'aadhaan dhufe Nabi Nuuhi. Nabiyyiin shari'aa isaa jirjiire Nabi Ibraahiimi. Namni shari'aa Nabi Ibraahim jirjiire Nabi Muusaa. Namni shari'aa isaa jirjiire Nabi Iisaa. Namni shari'aa Iisaa jirjiire, waan haarawa fidee jirjiire, Nabi Muhammadi. Tanaaf diin isaa diin Nabi Muhammad diin hundaa ol ta'e. Wakafaa billaahi shahiida. Akka Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu diin hundaa oliitiin ergame Rabbiin ragaa bayuun ni gayaa, ragaan biraa hin barbaadamu. Muhammadun Rasuulullah, Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu ergamaan Rabbiiti fi walladhiina ma'ahu, warri isaa wajji jiru, ashaabonni isaa, ashiddaa'u 'ala al-kuffaar, kuffaaratti garaa jabaatanii hin nayaniif, rahmata hin godhaniif. Ruhamaa'u baynahum, ammoo isaan wal jiddu'utti rahmata waliif godhan, wal jaalatan akka abbaadha fi ilmo'otti. Taraahum rukka'an sujjadaa, isaan ni garta isaanii rukuu'a godhee sujuudu. Isaan guyyaa dhiira lolaati, halkan dhiira ibaada'aati jechu. Yabtaguuna fadlan min Allah, isaan ibaadaa isaanitiin rahmata Rabbiiti barbaadan, waridwaana, ammallee Rabbiin isaanirraa jaalatee jannata isaan seensisuu barbaadan. Siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud, asxaan yookaa alaaman isaanii fuula isaanirra jirti sun ifaa guyyaa qiyaama'aa fuula isaanirraa mul'atu, kan saniin addunyaarratti salaatun isaanii beekamu sun faana isaan sujuuda heddommeeysu'uuti. Takkaa siimaahum jechuun qaaxiraa ibaadaa heddommeessu irraa guyyaa fuulli isaanii addaatu jechu. Alaaman yookaa asxaan adda lafatti ifrigu'uun argamtu alaamaa Qur'aanni dubbate tanaa miti natti fakkaata, waan fuula isaanii je'eef, fi wujuuhihim je'ee. Haa tayuu isiinis asxaa salaatati. Takkaa siimaa jechuun sodaa Rabbii tan fuula isaanirraa mul'attu jechu. Dhaalika kuffaaratti garaa jabaatanii mu'minaaf garaa laafun, salaata heddommeeysun, mathaluhum fi tawraati, sifa takkaa tilmaama isaaniti, sifa orma islaamaa tan Tawraat keessa jirtu takkaa Tawraat keessatti dubbatamte. ومثلهم في الإنجيل، ammoo tilmaamni orma islaamaa kan Nabi Muhammadii wajji jiru kan Injiil Iisa'aa keessatti dubbatamte, كزرع أخرج, akka firii midhaanii tafacaafamtee magartee hidda lafatti hidhatte. فآزره, duuba mayri sun jabeessee, فاستغلظ, furdatee damee heddommeeysee guddate. فاستوى على سوقه, somayyoo isarra dhaabbatee lalise. يعجب الزراع, kan warra isa facaase arga'aa fi heddomminaan gammachiisu. Injiil nabiyyicha maqaan isaa Ahmad je'amuutu ergama. Hoggaa inni ergame itti amanaa je'eeti ummata isaatii dhaamee, sifa inni beekamuun hedduu isaanii hime. Sanirraa nabiyyicha sanii fi Nabi Muhammadii fi ashaabonni isaa akka firii takkitti lafatti darbanii magartee Heddommaattee nama qote gammachiiftuti je'e. Dhugumaan fakkeessan kun nabii fi asaabaa isarra bu'e takkaayuu bu'a. Maalif duraan Nabi Muhammad kophaa isaati islaamatti nama yaamuu jalqabe? Isaa laafa'aa sun akka firii takkitti'iiti. Eegasii heddommaatee jabaatee, duuba wanni Rabbiin Nabi Muhammadii fi diin isaa jabeessee wanni akkanatti fakkeesseef, liyaghiiza bihimul kuffaar, akka sababaa saniin kuffaara aarsufi. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ربين ور أمني وان غاري دلقيف، منهم أمة نبي محمد الرا، مغفرة أكد لي إساف أرارم، وأجرا عظيما، أما اللي جنتك أنني قدو كيست أرقتو سينسسؤوف إف أبيجرة يا Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffiserraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa. Waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira irraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.